50 50 nama meeqa qabsiise? Ijoollee gara 50,000 nama hedduu argeen ture. Inni sun sin geemu sin geenye. Maallaqni san guutuun duraanuu deeggarsi isa dura ture kan an gama kiyyaan guure guyyaa 2 keessatti qarshii 240,000 wayi asirra ni jira, risiitii isiniin garsiisa. An eegas booda galgala live san gubbaarratti kan guurame qarshii 130,000 ta'uu ni himeef. Sababa sanitti murtiin maallaqa isa bira jiru kan ifiif guurrate san dhoysuudhaaf obboleessa keenyallee maqaa balleesse. Baakandi. Wanni Okay, amma xiyyeeffannaan keenya guddaan gara total maallaqaatti deemna waan ta'eef, waan ati guurtee fi waan mana sana guurame hundumarraa achirra nu deebi'a. Waan mana sanii guurame waliigalatti kan birrii qarshii 210,000 moo akkana. Totaliin mana murtiitti guurame meeqa walumaa gala? Fakkeenyaaf amma nuti maallaqa hanga miliyoonaa Siifin ergaa. Freedom, nama tokko muti godhaa kutak. Na guddis. Naatu ishee ibsa. Freedomiin guddisaa ayyee. Okay, ani ati muti Jechuun godhaa. sirraa ibsaaf jedhu. Ani ati muti godhe kutak. Sanboodaatti haasawaa itti fuftaa. Viidiyoon banee isin garsiisa. Yaa, bani bani. Namni haara. Wanti kana anaa fi paakaandii dhaqee ture statementii baase mana baankirraa. Yes. Paakaandii waliin taane. Screena jawaala isinitti qontallaa fuudhi jawaala kaan san. Maalitti? Akkas naa godhe, akkas naa deemeef. Laal, jalqaba guyyaan gargaarsi kun jalqabee, guyyaa inni viidiyoo waraaburraa jalqabee August 3ti. Kun guyyaa jalqabatti isin garsiisa. August 3rraa jalqabee malee inni. Okay, itti fufi. Akkasitti August deemu 3rraa kun. hanga 8 baasnee. Ayyee. Eeshi, oliin ofee isin garsiisa. Hanga guyyaa osoo mana murtiitti liveiin eegaleen dura waraabbadha. Kunis eeshi 340,000 jaami. ይኸው 300 እዚህ ጋር መሰለኝ 242,000 ni mul'ata. Itti fufi. Guyyaan kun waraqarra laalee jira. Ishi, guyyaan kun August meeqa jaa? Las lala. August 7 mi? August 6rraa jalqaba. No, asii miti. Kuma mana murtiiti. August 6 kunoo. Okay. August. Ono as argatanii August 6. Augustiin 6 kun akka amma waraqarra laaleetti uno maali, eenyu abbaan ni jira, eenyu paakaandii booda irraa adda baafatanii isarraa isa adda baafadheeti statementii guutuu baasneeti qarshii 309,000 total ka guurrame ka ergameef maallaqni kanarraa qarshii 90,000 wacii ka baafate guyyaa dura ijaalibsaan 50,000 erguuf. Kaanii an guure irratti. Okkoo kaati guurte jechuun bara Guure. tokkuma bara ati guurte jechuun mana murtii guutuu dura jechuudha. Tokko maallaqni isuma galee bire isin galee. Ayyee. 200 duraa tureeti guyyaa irra deebi'ee 69,000 irra seeneemi. San qoy, san mana murtii irratti. Aisha, amma dhaggeeffadha. Qarshii 219,000 osoo balanceiin jala jiru mana murtii jalqaba live. August 6, Augustuma 6 sa'a dura sa'a 4 jalqabe waan ta'eef liveiin. Sa'a 6 booda August 7 ta'a. Okay. Okay, yoo itti fufee manni murtii eessa dhaabbate? Qoy, ganaadha. Bakka balance hagana jira qarshii 448,000. Osoo ganaa galgala mana keetti sagantaan jalqabin, mana keetti gisee jalqabnu atuu maal jettee ture? 448,000 accountii irra osoo jiruutti live kiyyarra jalqabdan jettee ture. Isaaniif waan messageiin seenneef osoo mana keetti irratti hin eegalin halkan qarshiin 69,000 irratti dabalameef kanuma mana murtii irratti dabalamaa jechuun kunis. Okay, kunis kan murtii ta'a ayyee. Kan mana murtii sana Warra isin ta'a. beeku. Eshi warra. Malee warra murtiitiin. Ishi tola warra isin Mana beekus murtii ta'e ta'a kun 69. mana dabbalirratti Rakkoon isa qabu. qabu jeeti. Kan mana murtii irra goona kanallee itti dhahi. Walitti dhahiif meeqa ta'a? 448 69 walitti dhahiif. Okay, 500 godhe walumaa gala. እሺ ይኸው 522,000 ብር osoo mana keetti gisee jalqabnu baalaansii kanaa ture jechuudha 522,000. Ayyee. San booda ilaa totaaliin baalaansiin amma meeqa ilaa mana dabbaalitti? Meeqa walii gala? Qoy isin Irratti gala. Qoy xiqqaate. Akka ibsanii baase. Ni mul'ata amma? Ni mul'ata, zoom godhan Yoo ilaa xumura kaleessa sa'aatii 6 irra baasne sa'aatii 5 fooyi. Total 710,000 isin galee totaaliin maallee inni seenee 820,000 qarshii 90,000 osoo mana live gargaarsa mana dabbalirratti nagalanii san booda 20,000 dabalatee 110,000 birra waciidhaaf kabaafate kiraa manaa, kiraa makiinaa kana qarshii 710,000 ture baalaansiin kan jiru mana dabbaaliin meeqaa gurrame jechuudha qannasaa yeroo tokko 522,000 irraa 710,000 qannasaa 187,000 fi wayina fakkaate mana dabbaalitti.